dallaalota olii tana tattaa'u kan inni gartee gadii tanatti gartee yeroo inni isaan nama akka malee godhan dhaqee seera dhiyeessee hidhaanii warra inni mootummaa geesse warra inni mootummaa hidhanne jechuun san janii admaa kaanii walgahii 70 ta'anitti maqaa Hussein Maabaraatiin malee namni hin tumamin maqaa Hussein Maabaraatiin malee namni manatti hin guramin maqaa Hussein Maabaraatiin malee nama bilbilchiisina isaatu erga waldaatti seenee qeerra deemee nama qabsiise oosharra gube nama hedduu dhaame nama hedduu lubbuun darbe xiiqii keessa galanii haga inni makiinarratti ajjeefamu dalagame garuu waan inni isi erga waldaatti dhufe an isuma dirqama baatu isuma qajeelfama walii kenninuun waldaa keessa wanni hin ba'eef sababa san obsaan haa dubbatu nama ofitti badii muruu dadhabeefin waldaa keessaa bayan oggaa dubbiin jabduun jirtu na bilbilan nin dhufa karaa kana keemaa nama meeqa fuune nu bilbilani keemaa naasiri nama meeqa fuuna hattaafi nama meeqa fuuna golagaatiraati nama meeqa fuuna oromoota kutaa biraa amma ba nama san nama 30 nama 20 fidi waan godhu jirtu san hojjenne ni fuuna bakka takka ni dadhabne saniifin waldaicha keessaa baye namni tokko oromoo ta'ee gaafa jaarame akka oromootti tarkaanfii walirra fudhata akka oromootti walii akkata badii isaa walii dhiisa kadhuftuuf wal barsiisa namni gaafa oromoon ammoo murtee irratti muru hoggaa deemtu jaarsa fi keessa fi namni bakka adda addaa keessa harka walirra qabatee dinqatti waliin gallaa yoo dadhabne sinit deebinaa saniifi waldaa keessaa saniif hin baye warri sun har'a guutuun lubbuun hin jiru warri shira san keessaa qabu warri hoggaa nuti namatti ergine raashina isaanii ammataa kiyya maallaqa kiyya ergee hattaabitti keemaa namni miskiin itti tumamu 3,000 4,000 obsaan kana maammat kana maallaqa kiyya ergeetiin achi dhaqi jeen maallaqa kiyya san fudhatanii nama nuti barbaannu wajjin jimaa qamaa turan yeroo san dalagaan qabuan sigalee maaliif miskiina keenya tumamuuf dhalaan keenya yaman irraa fuudhameeti yamanii muqiima muassasaa daladduutti kireeffamaa ture maallaqni warrarraa is bu'e maqaa walii dha'uun hin barbaachisu saniif hin bayan hagasi dhiifama fayyaa ta'e Muhammad Adam gabaasa keessan sila sagantaa waliin galatoomi maamma shurrubbe yeroo takka wanno goona sagantaa waliin dhufne oguta kasii kan ibsa sirriitti ibsa sagantaa silaan qopheeffadhee akka namni hedduun dhaggeeffatuuf sagaleen keessallee akka waraabamu waan an qophaa'e galaatti seente walban dhaadha bana fakkaata sokkee rakkoon qabu waan bareedaadha walumaa galatti amma waa lama qofa irratti xiyyeeffanneeti waa lama irratti xiyyeeffanna wanni lamaan sun maali tokkoffaa godaansi seeraan alaa waan isin hojjettan gabaasa ammaatti goote kan irra deebitee tartiibaan nama du'ees ka qabamees ka saamamees akka nu gootu feena lammaffaa irratti immoo qabxiin guddaan waa'ee Hussein Maabaraa inni amanu saa amanu inni dhiisu saa dhiisu maama shurrubbee ni beekanii maama taatee ni beekanii waan isaan dubbatan asin dura illee miidhaa gubban ni beekan qabri isaaniitti hin kakataniiti Hussein Maabaraa feetan hattuu jaa feetan gaarii jaa Hussein Maabaraa osoo horee godaansaatti hin dabalamin dogoggora dalagaa akka inni ture jarrummaan kun ragaa bee jira eega horee tana dabalame immoo ilma namaa fayyadaa akka ture qaalii horee tanaa godhaa akka ture horeen waan inni godhe bakka inni nama fuudhee fi nama hanga inni fuudhe gabaasa kan nagirti kana jechuun Hussein yakkarraa bilisa jechuudha miti sana akkasitti hubadhaa qabxii namarratti xiyyeeffanna amma yoo wal hubanne jechuu bareetti tokkoffaa godaansi seeraan alaa ifaajeen bu'aa bahiin dadhabbiin baasii fi miindaa tokko malee beekamtii fi galata uummata bal'aa kanaan malee godhaa turtan bu'aan keessan maal galmeessitan maal injifattan hangamta akka nama baraartan qajawu maam mega baasuma amma kasir kan yoo khalisti kana baastee sirriitti nu ibsitara deebitee kan namni dhaggeeffatu waraabbatuu fi xumura irratti immoo namoota amma qabxiin guddaan nuti barbaannu wanni uummanni guutuun dhaga'uu fedhu maama shurrubbee yoo wal hubanne dallaalota biyya keessaa Adaamaa Dirree Dhawaa Finfinnee Harar Awwadaay Arsii Asallaa ta'anii nama akka gabraatti biyya bilisaa si geessina ni dalagate ni jijjiiramte jechuudhaan nama biyyarraa gara bahaa ergan waan topic lammaffaa irratti warroota bahara galatti ilma namaa gudeedan ajjeesan solleessan guban maallaqa irraa buusan two topic sadaffaan ammoo eega namni bahara cehee booda hattoota maafiyoota akkam sinimtanii kana maqaa Hussein Maabaraatiin isaa ta'u Hussein Maabaraatiin isaa ta'u jinni Maabaraa haa ta'u jarri sun nama meeqa iddoon dhaloota isaanii eessaa suuraan isaanii akkamittiin eeruu arganne agendaa Oromoo guutuu goonee jara kana yakkamaa akka isaan ta'an labsina akkamitti saaxilla ka jedhu ragaa wajjin maqaa wajjin suuraa wajjin itti deebinee addaan baafan Maammadis yoo ta'e obsaas yoo ta'e horee godaansa seeraan alaa keessaa gabaasa waan isin hojjettan bu'aa bahii fi injifannoo isin fiddanii fi nama hanga isin baraartan tootaalii walii qabdee maamni akka madeessu kanatti kan adeemsisuun barbaada isa kana immoo tartiibaan jalqaba irraa kaastee gaggabaabsitee mataarra naa dhooyita sagaleen keessanillee rekoordii akka ta'uu fi bu'aa bahii takka immoo firii milkii keessanillee uummanni akka baruun fedha itti naafuuf isa kana naa xumurii achi deebina qabxiin ammaan kaasa kanatti fayyaa ta'e.
ناس قد سيتفوق يودن ليس كاميرا خيبان نمك سبارو في يودن دبدمو كلمة ناقباس اتفوق Dabar bakkareefu nama dubartiin torba bakka dhalteef jeesanii. Itti san mo balise kana ibsun barbade ya isuma san san hundi wal Ganda akka ibsu. Ganda isaa. Okay tifo gabaasa serka jiru nuqanne sumane Muhammad fayyate yodan lisa kamera kana bani takakamat tifo Muhammad Adam nu rego jirtame Amani ya tifo jidduutti ni qaqqaba ittiin deebi'a. Bare ni tamma tifo warabada sagale kan sirri warabada waan ajaiba as keessa garwani sitakan dagain tifo Hayyee waggoota afran waldaynitti isa godaansa seeraadhaa laafi daldala namaa tola ooltummaadhaan ilmaan Oromoo karaa kana deemaa jiru irratti gartee hundaa'ee tola ooltummaadhaan nama rakkate hundaa gartee baasaa ture yookaan bilisoomsaa ture waggaa afran kana keessatti kaniin liisaasaa harkaa qabu yookaan galmee isaanii harkaa qabu jechuu qabatamatti eenyutti qabatamaadhaan jechuu an irra geenye ajjechaan shamarra atamii fi sagalii gudeeddaan nama 29 kanneen ammoo fedhii isiitiin alatti gudeedanii yookaan ulfa isiin hin fedhiniin ulfeessan 24 kanneen ammoo waldaynii itti dallaalota harkaa baase shamarree 550 dallaalota biyya keessaatii fi biyyoota ollaa kanarratti namoota to'atamee seera dhiyaate nama 29 waldaytti isa godaansa seeraan alaatiin jechuu seera dhiyaate waggaa 30tti itti murtaa'ee jira. Dhiirarraa ammoo namni dallaalota harkatti lubbuun dabartee nama 28 dhiira tahee immoo warreen gartee maallaqa dhabuudhaa fi gartee akka maleetti tumamee gubanii gartee qaama saalaan sibiila ibidda kaanii gubuudhaan gochi adda addaa irra gayame nama 600 kana keessa ammoo shamarreen qarshii dhabaan yookaan qarshiin isii qabaachuu baattus yoo fuulaan bareedde oosha keessatti qabanii yeroo dheeraaf gudeedanii sammuu isii wanna godhan maraatte shamarree 9 kanarraa Jabuutiirraa fi Bosaasorraa jalqabee dooniin gaamata afran kana keessatti fuutee namoota keenya bishaanitti hin garagaltee namni lubbuun dabartee nama 900 kana keessaan addatti immoo kan ajaa'iba nutti yeroo dheeraa irra deddeebi'aa turre Ziyaa Shoodhee nama jedhamu. Ziyaa Shoodheen kun nama shamarree torbarraa adda addaan dhalee jechuudha. Shamarree torba fedhiisiitiin ala nama Ziyaa Shoodhee jedhamu dhalataa isaati. Godina Harargee Bahaa gaara mul'atan dhalate. Godina Harargee Bahaa gaara mul'atan dhalate. Suuraadhaan deeggaramee viidiyoodhaa wajjin wanni harkaa qabu kun wanni himaa jiru kun suuraadhaa fi viidiyoon deeggaramee. Akkasii waggoota afran kana keessatti waan kanaatu dalagame jechuu barbaadeetii galatooma. Okay, fayyataa ulfaadhaa qabxii lammaffaa ni hatti kennu. Maama shurubbeettis yoo ta'e eenyu sosoo qabxii lammaffaa bira hin geenye yaada asirratti dabaltanii yoo qabaattan. Obsaa ta'uu, Afrikaa ta'uu, mana keessaa namummaa waa dubbattan. Achi nu taala gara qabxii lammaffaatti. Amma suuraa fi liistii maqaa fi iddoo dhaloota dallaalota kanaa hunda baasnaa isa bira osoo hin geenye waan dabaltan namni qabdanii yoo hidhattan. Carraas ni qaba. Ani kanneen waan qofaan ifas ni godha. Ziyaa Shoodheen amma gocha san ni beenna anuu gaafan gadi dhufu nama 360 achi fuudheen Abduu Affaarii biratti adanii gannaqe nama dhalaan mana jaaraa ture garuu inni har'a lubbuudhaan hin jiru. Ziyaa Shoodheen kun deemaa jira. Maama shurubbe. Waan akkasiitu gurrarra na bahe. No. Hinduune obboleessa isaati ajjeesan malee inni ni jira. Ayyee okay. Waan gurrarra na bahe haganumaan dubbachuu barbaade akka tan. Okay, fayyataa. Okay, Afrikaa ta'u. Hayya Afrikaa. Dhugaadha. Akkuma asirraa Muhammadii fi Shurubbeen fa'aa hiriyoonni warri waliin turre dubbatanitti warroota amma biyya keessallee ta'ee ala jiru suuraa isaaniitiif iddoo dhalootaa jedhame. Uummanni kun ammallee deebi'eetiniin dalagarra jira. Iddoo isaan jiranillee qabatama yoo kawallallu taate fotoo isaanii maalii isaanii kennuu dandeenya. Wanni kun immoo wanni asirratti namni ol baheetiniin dubbatu tokko dabbaal wanni tokko fotoo qabdaa iddoo isaa qabatamaan beeytaa ragaa viidiyoon deeggaramu qabdaa ragaa namootaa qabdaa waan jedhu akka irraa qulqulleessitu barbaadetti beeytaa amma namni ana maqaan badee borunatti dhufa jedheetiniin nama waan jabaa dalagamu akkuma Huseen maabaraa amma reef duratti jenne kana
akkuma immoo deebi'ee taajuu shurrubbellee maalidha inni maa hin qabamne maali jedhaa turan taajuu shurrubbee wallo Hussein Maabaraa Hararge ani ijoollee Sekkoo Mandooti kanaafuu hundi keenya waan tokkummaa yookiin ilmaan Oromoo kanaaf malee gandummaa fi naannummaan takkaa dubbannee waldaa kanarratti wanni amma jedhame kuni kanafee miti. Isaan kuni waan isaan achi qindeessanii as erganiin an hamma federaalaa deemee waldaa ittisa godaansa seeran alaa kana jiraachuu fi ambaasaadara Suudi Arabiyaa jiruuf ta'ee kayamanii ta'ee akka wal quba qabaataniitiin waan kana furmaanni itti godhamu kan asii himboe Amir kan jedhamu Samarmoo Amir kan jedhamu inni leen wajjin ture kana godhaa ture jechuu waldaan ittisa godaansa seeran alaa kaleessa roorrifamaa ture akka malee roorrifamaa ture haga ajjeecha akka biyya jirullee ta'e kan naannoo hundarraa jiru akkuma Obsaa Yuusuf jedhe kana Obsaa Yuusuf haga bira dabranii asiin haala kam akka itti mijjeessinu nu gaafachuu gahan jechuu ummanni maafayaan kun wanni isaan irraa wanni jiru maafayaan ammallee gama kanaa gaara kanatti ibidda haga mooratti dhufanii marsanii wanni adda addaa mooratti tarkaanfii fudhatamee jira saniin himannu namni waan akkasii himatu obboleeyyan gurbaa kanaa nama sadi takka amma dura waan taateeti biyya galte takka immoo keema dhiisanii takka fuudhanii namuma tokkotuun shamarran sadi san waa godhe waan tokko hin jennu kadhannee kadhachiifnee nama san anuu 86 biraa qaba maallaqa kiyya san fudhadhu ilmaan namaa gadhiisi jeetiin kadhadhe ni dide waldaan godaansa seeran alaa gaafa labsii baase baaneeti nama san rukkaaba san guututti uggurre nama fuulan beennu maqaan beennu ibidda wali garagalchuun dhufe gaafa lubbuun dhufte warri bakka biraa keessan beekanii dhufanii nu harka nama san damaanaa ta'anii baasanii warri damaanaa ta'es walumaan gaaraa bade gaaraa nu ooftan jee warri dhiibbaa nu godhee maqaa nu balleessu warruma gaafsaniiti wanni biraan jiru warri shurrubbeen kalee gurguraa nama muraa nama akkas godhaa jiru sun sanuma rukkaaba dalaguu anuu obsatti gaaf tokko been tura anuu dallaala ta'e nama lamaan biyyaa fidee dubbisi warra isaanii dubbisi jeetiin irratti hidhee beeka dhiirti waan gootu hin dhoositu naan baafne namni sun ol dabarraan nagane waan ta'eef Oromoo waliin dalagaa hin qabnu diina waliin dalagaa qaba diina immoo dur waan goonu wal goona gaafa immoo irra aanne riskiin tiyya diinarraa Oromoon hidhatan qabu abbaan komatu abbaan dhiisusi hagasumaan siniin jaa inni itti adeebi'atu. Okay, okay, qabxii deenaatu murii achi nuti alaanis. Thank you, man. Akkasuma Muhammad Shurrubbeen kuni waan amma dubbate kana waldaa irratti dubbatee waldaa ittisa godaansa seeran alaa kan namni kuma guyyaa san kan jiru nama 1,000 fi kara 500 irra ture guruppii kanarra ol baheetiin mallaqa kiyya kan qabu 80 sirraa qaba 80 kiyya dhiisi waan dabaati ilmaan obboleewwanii erga ta duraa hangafarraa ilmoo qabaatte tun haadha warraa sii ta'uu hin dandeettu nutti kenne jedhanii akkuma jedhame mallaqa godhanii fi warra achi waraana isaanii shurrubbeen ni beeka erganii isaanillee as deebi'anii isuma waliin ijoollee dhaananii hanga ijoolleen as baatee isuma kanaa hin beeynu jettu takka laal tumaa innaa daangaa warri deemellee bitamee mallaqaan achumatti ijoollee qabaati waldayatti fidaa jedhan intarvii godhanii achumatti hin beeynu namni kun waan gaarii nuu godhee jedhan achi gabbahanii waan inni godhe guutuu ijoolleen ifa godhan jechuudha. Namni shurrubbee dhugatti galatoomi ati Oromoodha waan umriin si haa dheeressu Oromoodha guyyaa takkallee naannummaa fi gandummaa si keessatti hin argine waan immootu amma tiktook irra deddeemtu kana nama ifaaje nama mootu Oromummaa deemu karaa maqaa isaa xureessaniin barbaaduun uumamuma kenna maaf jabaa kenna takkaa dinqisiifanneen beekne. Akka carraa ta'ee guyyaa san waldaan ittisa godaansa seeran alaa namni 1,500 warwaatanii dadhabnaan kararratti bahee karaa hidhee waan hin taanetu dalagama jira ilma Oromoo kan birmaan nuun jedha jechuun dhaabee akkasitti obboleewwan kiyyas kan bilisa baase jechuun isaa takka jalaa miliifatanii fuudhanii mana fincaanitti hidhanii amma isin erguu danda'a footoo gurbaa kanaatii fi naannoo dhaloota isaatii fi waan obboleettiitti irratti yeroo san raawwatame fuudhee araba gurguratee arabni mana fincaanii keessa hidhee qaamni guutuun iita'ee
wanta isin jettu viidiyoon kan mana fincaanititti namni akka isii eegu namichi bira kaa'ee viidiyoo waraabe keessan naa erge qaamni guutuun ta'ee haga du'aa geesse jechuudha. Kanaafuu waldaa ittis godaansa seeran ala wanti inni godhe karaa namaatilleen taate karaa rabbiitilleen galanni isaanii guddaadha. Rabbi isinaa gargaaru. Member gara kota kiki dua lagu Afrika. Kapti berarti kiki Allah. Udah saya lihat jero tak member tak kata kawan yang tini udah kan. Yo tikate sehati sedih ol hasa kalati wana jira gabasa dagi fenne bu abai sang kesudah beranda dagi fenne mid ilman namati bakkesan ragga hunda sa dagi fenne kaptiin guddaa fi kaptiin guddaan ummanni sirriitti eeguu jiru yoo jiraate maa inni eeruu namoota kanaati. Obsaallee haa ta'u maamu shurrubbee caalaa isintuu waan kana wanna godhu jiran fakkaata waan ta'eef Afrikaa fi Maamad Aadamii fi obsaa keessaa nama tokkoon fudhadhaa. Dallaalonni gocha akkanaa raawwataa jiru hasuuraan isaa maqaan isaa iddoo dhalootaa wajjin isin bira gahe. Yoo amma asirraa gabbuu namni sadeen guruppee keessatti eenyee kallattiidhaan kana erguu dandeessan asirratti illee barbaachisaa yoo ta'e baasnee kan uummata agarsiisnu asirratti baasnee uummata agarsiisuun xiqqoo yeroo fudhachuu danda'a. Gabaasuma qofa nu godha suuricha immoo anaaf kallattiin ergitanii ani marsaa lammaffaa isteeppiidhaan asirratti sitti deebi'a qaamaan silaa itti erguu qabuttis kallattiin ergee waan kana akka inni furmaata argatu godhuu ni dandeenya. Kanaaf isa sadeen keessaa tootaalii warra waan kana dalaguu hanga ammaatti qortanii irra geessan biyya keessaas bahara Duubaayis eega bahara as bahaanis maqaa isaanii iddoo dhalootaatti fi namoota suuraan isin gidduu isin harka jirtu osoo gabaasa nu gootanii nama meeqanii gahaa maqaan isaanii eenyu feenyu irra guddaan dhalataa eessaati irra xiqqaan dhalataa eessaati suuraan isaa isin harka yoo jiraate isin keessaa namni irra wayyaa takka wanni kun bira jira jettanii yaaddanii carraa walii kannaa isinummaa waan kana na gabaasa maamme maal jette. Kana obsaa fi obsaa dallaalli jiru dallaala seeran dalagatu namoonni sun hin jiran amma guutuun nama haaraya bilbilaan sagaleen yoo ta'e malee wallaahi maqaa nama takkaan beeku ani beeke adiidha nama barreeffatuu danda'umi hin beeku sagalee hoggaa bilbilan akka nan ittiin dawwala ani haga numaan hin jaa cubbuun seenu yaa bulayyan. Allah bismillah. Bayyata imamme okay Maamad Aadam takka obsa liistii yeroo kana baasaan waan nagu takka gabaasuma nu gootanii maqumaa fi suurumaa fi iddoo dhalootaatiif hojii isaanii wajjin kaan ammoo kallattiin naaf ergitanii anis bakkaan erguu qabu ni ergaa asirratti illee baasee immoo uummataaf viidiyoon si yoo ta'e laayifii kallattiitiin gabaasaniin godha boodarra ammaaf waan isin bira jiru gabaasa dalaalota. Kanumaan beekaa rasiiduma kiyya walirratti hidhuu malee itti bilbiluu malee biyyaniin bilbilaa maatiin bilbilaa isaa waldaatti bilbilaa bakka barbaada walirraa hidhafaa malee. Nama san yoo na bira dhufee beeku amma yoo na bira jiraatu. Ya, okay, isaan naaf hakan nani yoo beeku. Muhammad Siif kan ina listii dallaalota kanaa baastee kan hojjetu maqaa suuraa iddoo dhalootaa wajjin. Waa takka rakkoon hin jiru wanni isaanii guutuun na harka jira. Wanni isaanii guutuun barbaachisaa taanaan na harka jira. Iddoon dhaloota isaanii maqaan isaanii gochi isaan dalagan nama isaanii matu dallaa warra isaan cafaqanii rarraasanii gartee qaamaa biliin bitan akka isaanii sagalee irraa irraas na harka jirti tasanii waa takka itti rakkatin. Okay, itu Muhammad grupi akkasi argannu laala akkaan jeeti isinis bira guyyaadhaan hin jarjarinaa kunan subii azaanuuf deema waan takkaan isinii hima guyyaan tokko tokkuma if qabnaa hara kaaniin gurbaa diimaadhaa wajjiniis haasawaadhaa jirra haa akkanaan jaa ya gurbaan diimaadha sinis nu margu jira thank you dhaggeeffadha maqaa laal mee waan ajaa'ibaa takka taa girrisaan kiyya kun haa hubatu girrisaan amma ani gartee ati warra jannataati jechuun irra Joowar yoo dhufe ati warra azaabaati jeeni birroo yaada amma girrisaan yoo Joowar boru qiyaamaa taajees girrisaan edanu deemeetuma qophaawa maaliif waan qabu nyaataa wanni dha godhataa ani laal siyaasaa Joowar Mahammad hin deeggaru amma immoo namni waliin dhaabbachuudha jiru Joowar Mahammad wajjin maaliif yoo keettan taate waan haqa ani bara meeqarran laffa'e kana ilmaan gadi buqaadhaa tana waan gayyaasuudha jiruuf waan dallaalota tana gayyaasuudha jiruuf wajjin dhaabbanna taa akkanaan jaa maqaa dallaalotaa kana nuti akkamii qabna ni beeytanii dallaalota kana Harsiidhaa eessa akka mana qabu, Habaalee eessa akka mana qabu, Harargeedhaa eessa akka mana qabu, hanga dandeenye suuraa isaaniitti wajjin gocha isaan waliin godhanii wajjin ani meemoree 16 fuudheetiin
meemuree 4 dirree xayyaara Masritti narraa qaban. Maaliif jennaan Yaman irraa kaanii Austraaliyaa dhufu jechuun Yamanii fi Masrii iddoo sa'a 3 naan deeme xayyaarri. Masrii fi Doohaa iddoo sa'a 3 cina naan deeme. Doohaa irraa kaasee xayyaarri ilaa Meelboorn. Warra asirra jiru kan hunda fuuloo godha dhaanaa isin injee isin fayyada waan ta'eef tattee isin yaadadha. Hunda fuuloo godha. Thank you. Dhaggeeffadha. Xayyaarri Doohaa irraa kaasee Meelboorn na fiduudhaaf sa'a 19 naan deeme. Dirree xayyaara Doohaa irratti lilmee dabarsuu hin dandeenyu. Daakiraa 4 Masriin irraa caccabsan eessatti hin deemte jaanii. Doohaadhatti sababaa kiyyatti xayyaarri daqiiqaa 15 dhaabbate. Obsaa daakiraa hoggaa jechuun miimoorii jechuu feeteeti. Miimoorii gartee wanni barbaadu keessa jirtu. Ragaan keessa jiru. Ta ragaan namni adda addaatun keessa jiru. Gender sexual violation ta keessa jiru. Abuus namni ta'e jechuudha. Keessa jiru. Sababaa sanitti xayyaarri daqiiqaa 15 achinnaan ture taan saree gurraattii dirree xayyaara Meelboornitti Ustaad Hamzaa ni beeytaati. Saree saniin na baadile rabbiin isii haa baadilu laaptoop kiyyaafis sunuu dhiyootana qulqulleessanii naa kannanii jechuu barbaadeeti. Ammoo waan ajaa'iba isinitti ta'u an hoggaadhaan deemu viidiyoodhaa fi suuraalee akka jirtutti Ahmad Adam bira dabarseetiin Haamarraa Umar Adam bira dabarsee ati yoo dallaallis ajjeese ani si boodaan hafa. Ani yoon ajjeesan ati arsiidhaa achi dhufanii sin ajjeesanii sibiratti hafuudha qabeenneeti arsiirraas illee wallorraas illee jimmarraas illee baalirraas illee waan ajaa'iba isinitti ta'urraa jechuudha. Maaliif nuti gandummaan achi nu keessa hin jirtu tokkummaadhaan waan bakka sadiitti dalaynuuf jechaadha. Ahmad Adam biraa akkasuma jirti jechaadha yoo tana biraa baddellee jechuudha. Ahmad Adam biraa akkasuma jirti. Amma kana waan taateef asirra waan takkataniin isinii himuutu jira. Dallaala kana as gubbaadhatti maqaalee isaanii dabbaal yoo dhooyne. Ani beekadhu Mushammadii fi gaafa silaa Yaman keessatti odoo beleessi keenya Afrikaa paawaras jira ayaama naa qabanii hin sodaanne nama guyyaatii gabbee deemu tokko jechuudha. Maallaqa guddaa san kooli buusan. Wanni niin je'eef akka jirtutti hattuun ammaas jala jirti. Hattoonni akka jirutti mana kana jala jirti. Yoo ammoo lakki ni sodaatteettan bismillahii qaraatiidhaan itti darbaa qophaawaadhaa. Qaraatiidhaan itti darbaa yoo ni sodaatteettanii haga tokkoon irraa isinii qara'aa. Ibsaa Abdallaa kan jiraatu magaalaa Harar. Iddoon dhaloota isaa Machaara. Mukhtaar Foostoo iddoon dhaloota isaa Baabbile Harargee Bahaa. Khaalid Shooddee kan itti dhalate Dadari. Makkala. Ammaaf Oromiyaa keessa jira. Khayruu Mahammad Usmaan Arsii Shirka. Bakki inni jiru Lasaanoti. Ahmad Fadis iddoon dhaloota isaa Fadisi. Amma jiraatu naannuma Soomaaleedhaa tana keessa. Iftuu Haaruun iddoon dhaloota isii Awwadaayi. Bakki isiin amma jiraattu Laasaanoti. Abbaan mana siidhaa Dulbaanteedha. Husseen Gursum iddoon dhaloota isaa Gursumi. Bakki amma jiraatus naannuma sani. Fu'aad Waqii iddoon jireenya isaa Bosaaso. Iddoon dhaloota isaa Hirna. Aadam Abdishaa mujrima badaa dhalataa Wallooti. Naannoon amma jiraatu Yaman sanaadha. Amma warreen as keessatti himame kuni akka sadiitti ilaalama. Warra Yaman jiru, warra tokko keessaa wanni jiru kun maqaan liistii nama 67 kaniin irra utaalee jira. Warroota sana Sultaan Gannaa turre utaalte. Sultaan Gannaa yaamuuf hin deema. Sultaan Gannaa bakka birootti yaamuu deema. Warra nama 65 ka gurbaa diimaadhaaf taargeeta keessa jiru achumatti hin qabeefi. Dhaggeeffadhaa. Haaya amma san bira gatu taalii warra Yemanitti hin deema. Gurbaan diimaan joorii kanan dagateen Oromoon itti fufu. Ammaan tana as keessatti warraan dhiisee fi warra amma qadabaa irra bahee shunkurtii fuffuunfatu jiru qalxamanni qab itti gaggodhee deebuu jirus dila tokkootu jira. Dhaggeeffadhaa. Warra axaqittiin dhufa. Warra axaq mee dhaabbadhu liistii warra axaq tananiin baasaa. Deema. Baas ibsa. Ture. Dhaggeeffadhu. Hussein Maabaraa tokkoffaa lammaffaa
Hussein Maabaraa yookaan Hussein Bakareedha. Atakitti beeka duka wal duraa duubaatiin. Lammaffaa Mukhtaar Abduqaadir yookaan Mukhtaar Weewwee durata Hussein Maabaraa maqaan namni irra beeku maqaan ammoo dhaloota Hussein Bakaree Harargee Lixaa Baddeeysaa. Akkasuma lammaffaan Mukhtaar Abdulqaadir Khaaboo maqaan inni itti beekamu Mukhtaar Weewwee iddoon dhaloota isaa godina Arsii Aanaa Sirkaa ganda Dallabaa Buusaadhaati. Bakki inni jiraatu Ataqi. Akkasuma Nuuraddiin Yuusuf iddoon dhaloota isaa Harargee Lixaa. Akkasuma Abdu Jabbaar Maraatee iddoon dhaloota isaa Fadis. Akkasuma Obsaa Gursum iddoon dhaloota isaa Gursum. As keessatti warroota wanni ta'e jira Taajuu Ahmad iddoon dhaloota isaa Hirna. Akkasuma Jabuutii Abraahim iddoon dhaloota isaa Gaara Mul'ataati. Sagalee kana guutuu wali waraabdan booda na hiriyaa rabbi sodaadha sagalee akkasuma Ahmad Bashiir iddoon dhaloota isaa Fadis Miidhagaa. Akkasuma Ibsaa Jamaal iddoon dhaloota isaa Harargee Lixaa bakki inni jiraatu Suudii Arabiyaa. Inni kun baagiraawundiin isaa isa jalatti namoota dilaatu jira gabbu'ee dubbachuu hin fedhu. Waan hin dubbachuu hin feeneef waan taargeeta keessa jiruutu jira. Warroottiin amma sii qaree kun warroo akkasuma Saaddaam iddoon dhaloota isaa addaan hin baane warri wanniidha warra Ataq keessa jiru. Akkasumallee namoota as keessa dhiyoo tana tarkaanfiin hundirra fudhatamtee gartee sababa wanniidhaatiin wanni tattaanitu jira warra hidhameetu jira. Koi shurubbe sagalee warra waraabbii toluu fi shurubbe hiyyi mannaasi qaba. Malama. Ayyee dabalata. Ila obsa Ahmad Bashir inni duraan jallaata naafi Ahmad Bashir amma waliin dubbifnu assalamu alaikum rabbiitu hin qabnu ni beektatis. Garuu Ahmad Bashir nama mana arabaa taa'ee rukkaabni irratti ergamu waan kottee herreeggatamu dallaala keessa harka qaba. Haguma tanan na dhibe namaan beeku keessa. Bareedaadha akkaataa itti dhufetti dallaalaani dhufe maqaan isaa. Kuni anaa fi namni sun agarru waliin dhiifnu haqa rabbiin dubbadhaa inni dallaala keessa hin jiru. Laal shurrubbee waan takkaan sitti akkasuma dhaggeeffadhu maqaan dhufee wanni isaati isa qulqulleessaa akkasuma warroottan kana keessa namni yakkamaan isaan kana keessa Alii Jimmaa Saddaan Kalanqoo namoonni kun warra harka dhiigaati. Akkasuma mallee nama hidhaadhaa jiru jira haakimee nama jaamu inninis mootummaa nurra beeyteeti hidhaa keeysee jirti. Obsaa Gursum jeetiin jira ummata keenya. Warra kaan ammoo private goona eenyu Dabbal. Okay. Waan asirratti dabaltu ni qabdaa maamilaataan. Mee guutaa obsaa xiyya obsaa Gursum kun kanuma amma TikTok irra wajji jiru kana qabiyya jiru kana moo kabiraati. Hai Tokko kanaamiti. Suuraa nama argina alaala amma ustaaza waan goonu. Maafiyaa Maqaatu tokko pingi akka dabaaftan jechuu biyya taa'eeti. Wannoo goona amma Kuniyaata jira maafiyaa ilmaan namaa laqaaquudhaan beekame. Fayyaa ta'e obsaa takka Mahammad Afrikaa Mahammad Shurubbeellee yoo ta'e booda guruppii ni ijaarranna. Maqaa kanan bakka uummanni dhagahu maafi malee bakka dhalootaa maqaa guutuu fi suuraa namootaa wajjin boodarra isaanirraa walirraa fudhannee miidiyaa hawaasaattis yoo ta'e joor biraas yoo ta'e akka inni kallattiin gahu ni goona. Obsaan joorii wajjin kallattii wal beeka hawaasaa bisaallee ni qaba. Obsaan mataan isaa listii kana joorii dabarsuu danda'a. Anallee asin dabarsuu ni danda'a. Mahamad Adamii fi Afrikaan fa'aa yoo ta'uu baate obsaa akka inni joor beeku beekanii kallattiin dabarsuu ni danda'a. Nutis gama keenya gara miidiyaa keenyaatiinis achiinis eeruun mootummaallee bakka hunda akka inni qaqqabu ni goona. Gaafa goonu immoo dogoggorri maqaa wal fakkaatu kun suuraa namoota wajjin addaan baha.
Suuraa san takka takkatti immoo obsaan faana sirra baasuudhaaf takka immoo sirra mul'isuudhaaf yeroo waan fudhatuuf maqaa qofa gabaasu goone malee boodarra suuraa fudhannee suuraa fi maqaa wajjin gabaasa bal'aan goonaa uummanni arguuf jiraata. Maamad Adam gabaasa biraa kan dabaltu yoo qabaatte maqaa namoota waan sirra jiru ta'u Afrikaan illee yoo ta'e namni biraa haama jirra as kana adde. Osoo Maamad hin dabarre dura qabxiidhaan waraabaa jirra waan gootu gaafii amma shurrubbeen kaase kan Maamad shurrubbeen kaase gaafii sirriiti namoonni dhugumaan gocha san keessaa yakkummaadhaan himatamanii fi namoonni akkuma haqaatti gartee namarraa waa buufachuudhaa fi haqa fi nama gargaaruudhaan karaa nama dabarsuudhaan maallaqaa san fudhatanii wal keessa makamee akkan dabarreef takka uummata irratti illee akkan dubbifamneef waan kana irratti qorannoo jabduu barbaachisaa jechuu barbaachisaadha. Interpreetara naan ta'ina an afaan Oromoodhaan hin beeka. An afaan Oromoodhaan hin beeka. Interpreetara naan ta'inaadha. Afaanii kaan naan ta'inaadha. Waan takkaan isiniin jechuu barbaada uummata keenya. Dhaggeeffadhaan isinirraa bu'uu deema garuu obsa akkaanan namarraan deebine beektaami bakka waa jiru. Wayin faayidaa fi dalagaan namaa hidhama. Gaafa naga buutaa beekta. Amma Bashir gaadhuga anaa fi amma Bashir waliin feenu siin jee. Sii galee wallaahi waliin feenu kunoo dhalaa kayyanaan garsiisin amma Bashir gaafa nan Itoophiyaarraa dhufurraa qabee mana Arabaa ta'a. Dalagaan qabu dheengadda namaa wal dhabaati nama sanii walii araarsine nutu mana Arabaati baase ergasillee wal dhabnee jirra. Rukkaaba maraatee qofa qeebalaa ture yeroo xiqqoo yeroo girgiriin ana mooraa ibidda gubbaa kanatti ibidda qabsiisanii qawwee gannutti man beektamu hin beektu akka Oromottis akka kaanittis walii galame dubbii san beektu. Gaafsanillee mana jira ergaan wal ba'e godaansa seeran alaa keessaa ba'e amma Bashir gaarattuu ba'e malee rukkaaban fidu. Rukkaaba keessaa dalagaan qabu itti dawwalanii nama makiinaa nuufee jedhanii 50 argatattiin beeka. Sunuu baay'ee akka moofaatii lama. Kan ejjettiin beeku. Turre horragaa yookaan faayidaa yookaan saahibummaa yookaan wal beeka jette rabbi suuraa baraaturraa fuudhe narraa fuudhu amma Bashir nama fidattiin beeku. Mee hoggu takka shurrubbee fitattee mi'ati. Obsa ta'u. Waan rabbiin si gaafatu fitattee waan takkaan isiniif himaa galatoome shurrubbee waan takkaan isiniif himaa dallaalonni amma akka nama gartee bahara keessaa maankaa yookaan malaaqaadhaan waa fuudhutti himne malee qaxaabir hin geenye nuti radaan geenye nuti yoo tarree taate baaleen geenye arsiin geenye Harargee maqumaa hundooyne nuti akkanatti akkam afaan Oromoodhaati amma duree hin geenye nuti akka gartee namoonni kun harkaa hin qaban jenneefi taakkanaan jaa inni lammeessaadha warri as keessatti maama shurrubbee osoo hin laallanne dubbii tanatti amma Bashiriitu maqaa dhawame warri gartee dhuftanii as jalatti shurrubbee waan beekurraa dubbachuudha jira namoonni keessan isin jalaa as keessatti dubbatame warri rakkachaadhaa jirtan waliidharratti isinii daana maqaa isin as jala ziyaa gursum maarree miishin godhu jirtan ni arkinaa nuti immoo kudhan dhoysanii kudhan gorsanii kudhan obsanii sanbira dabarree itti cabsuudha yaana afaan isinii galuuf nama isinirraa amantanii gabbahee isinii dubbisuudha taa'a hin sardaminaa takka afaan Oromoodhaati. Inni lammi jira sodaa isaaniitiin isaan nuuggorinii osoo hin taane namni silaa laal hiccitii qabachuun beeytan yaa ummata keenya narraa hubadhaa xamada nuuseenu jiranii taantuutatti shunkurtii oogufneeti jechaadhaa akka dhaqanii wanni jaaniiti hiccitiin warqaan baasinaa inni biroo dhaggeeffadhaa inni biroo waan takkataniin jala muree isinitti himuutu jira wanni Oromoo tana akka galman geenye galmeerraa haqe takkaffaa gandummaadha. Gandummaa kana keessatti hoggaa namni keessan isinirraa tuqame inni sun moominaa maleeykaadhaa bakka san taa'ee masgiida salaachisa malee waata amma jettanii nama atak keessa taa'uuf mormuudhaaf deemtan warri atak keessa taa'u guutuu warra dhiiga namaa gad dhangalaasu mataa Jibriil bordoddee waan hin tahin irraan deebi'a Jibriil bordoddee waan hin tahin warra bakka san taa'ee dhiiga namaa facaasuu nama ajjeesee halkanirraa baara geessee nama darbu
walini manammaas du'anii sagal gubatan malee isaan keessa gandummaan hin jirtu. Yoo kabaalee nama jeesse Harargeedhaan himu yoo Harargeedhaan nama jeesse kabaaleen himu osoo tumaniiti namni kun harkatti du'a. Isinii galtee namoota isin mishin godhu jirtan kana nuti Goontanaamoo Qaxaabir bakka amma yoo xiqqaatte baatii takkaffaarraa kaasee ilaa ammaan tanaa dhalaan 3,600 ol seentee marsaan laguu katti dhuftu guyyatti nyaata ugu takka nyaattee muuziqaa shidanii gudeedan waa meeqa ibbira qabnee jira. Viidiyoo nuti ammaan tana asirratti takkaa isin agarsiisan Hamzaa Shejjaa bira maree kun tanatti jee obsaa viidiyoon ati madura natti ergite takka coraadhaan sossoobtee jee taniin dabbaal biratti erge akkas tasan caaltuu Ahmad Adam obboleessa keenya Ahmad Adam bira jira hajjii hoggaa geessa salaatan jaanii ummata keenya qabadhaadhaati. Anna bira salaata subiidhaati maantana. Kunoo sa'a 5 deemna bari'ee jechuudha. Hogguu sa'a takka ta'e booda lafti ni ifti jechuudha. Salaata subiidhaa kaniin salaatu deemu kan narraan qeebalin ani hattuu hanqan takka raamatan godhuuf. Dhageessanii kanaafuu obsaadha namaa isin arrabsinaadha arrabaa isin dheeratinaadha warri namni keessan isin jalaa tuqamee daara isin baasu kiraa manaa isinirraa kafalu zabaadii isinii bitu jimaa isinii bitu hoggaa isin jalaa tuqame hin machaawinaadhaati tasgabbaawaa abbaan dhufee ifaa qulqulleessu hoggaa dubbiin gartee feesbuuka jawarirraa dhayxee achirraa Tigreedhatti ol fe'anii Tigreen baala sammuu nama hadoochu quuftee raagoo keessatti shurrubbee farraameessanii achi keessa gudeedamaadhaa jirti. Obboleeyyan keessan kanaafuu tasgabbaawaa iccitii guddoodha gabbaasuudha yaana galatooma. Okay. Afrikaa tira balta wanda balta fayyada balii kana immoo isaan akkanatti dabbain turre. Obsaa fi ani viidiyoo namni inni jedhu gaafa inni achirraa deemullee akkaataa ittiin deemellee hundaayyuu hin beeka. Na bira jira irra guddaan jechuu. Amma wanni isin agartan ijoollee wal qaltuu fi wal tumtu waan xiqqoo takka jechuu tiifuu xiqqoo takka. Osoo wanni nu bira jiru isinitti gabbahe xiqqoo waan dubbannaan natti ka'anii anumaa natti deebisanii daqiiqa takkatti dhabamuun mala jechuu. Osoo waan firii 5-6 gocha isinitti gabbahe. Wanni isin beekuu qabdan ijoollee wal tumtuu fi maali wal tumtuun humaayyuu miti tun xiqqiyuudha sun. Osoo dubartii yeroo sijaaraa keessatti dhaamsanii ibiddaan gubanii waan hin agarre viidiyoo takka hin agarre uummanni Oromootu hin agarre addunyaan waan hirir jettu guddatu jira obsaa bira guddatu jira bakka wanni tun hundi kaateyyuu dhoofannee cal'ifneetumaan akkasitti teenne jechuu barbaadaa itti fufa. Okay, Afrikaa fudhadhu Dubbateera obsaa Yusuf dubbateera. Hundu keessanuu waan sila dubbatamuu qabdu dubbatan warri as jala waan hin taane waan adda addaa barreessu kan isin hin barbaachisu maaf yoo jettan hattuun hin beeyti wanni deemu kun akka isa hanqanne hin beeyti akkuma jirtu ta'ee innu abbaanu dhufee ofaa baraaruudha abbaan dhufee ofaa qulqulleessuudha yoo immoo as keessaanu naannoon tarreef dubbannu san namni naannoo tuqame wanni ol ka'aniif waatu ka'uu hedaadha. Waatu nu bira ga'uu hedaadha. Mormii tana dheefa jira ummanni. Taaniit kana bira jirtus fotoon wajjin, viidiyoo wajjin, sagalee wajjin, ka isaan nama qixaaxan, ka isaan wanti amma asirratti ati argiteetiin natti dhagahamee reefe jedhamu suni homaan agarree ati dhiisi. Ilmoo dubaraa qullaa akka dhalattetti dhaabanii ciibsanii erga gudeedamte booda isii bira taa'anii qaama saalaa isii irratti sigaaraa dhaanfachuun irratti mootu akka ishtiree godhanii ibidda hafe yoo dhumate irratti dhaamsanii qaama isii ibiddaan gubuun miila mataa isii gaggaragalchanii ol fannisanii wanti jirtu tana waan jedhamtuu miti obsaa hin muddamina warri jalaa kana ifa baasi kana akkana godhi hin beeynu jettan. Abbaanu as bahee akkuma reef obsaa Yusuf jedhe uf baraaruu deemati nam tokkollee ka as jala jirtu warri asirra jirta warri waa deebisuu dandeessan komentii as jalaa deebisuu jecha hin yaadina haadha teenna dubartiin fannifamtee gubamtu haa obboleettii teenna haadha warraa keenna ilmoo teenna waan dubartirratti godhame yoo guyyaa guyyaa baafne sila eessa irra hamma yoonaa jettan tamiillanaa tana dhugama hiyyeessan rabbiin ifa baasutti jira. Dhiiguma hiyyeessa abbaa haqaattu ifa baasutti jira.
baguma waa waldaan itti godaansa seeran ala addatti dhiphatee itti miidhamee itti xaaree humna itti dhabee kabarba haa qabamu jedhee murteeffatellee humna ittiin qabu dhabee karaa ittiin argatu dhabee rakkate tun dhufte rabbi galata alhamdulillahi rabbil alamin isinii baafna hin muddamina namni irra waa dubbatte bor ol deebitee dubbachuu hin dandeettu dursitee waan dubbatin ijoollee as gubbaa walloltee walitti iyyituu fi ganda dubbii tanaan balleessuuf ijoollee waan beeyne kaardii itti guutanii waa afaan kaanii ijoollee tiifatte jechi kun garam deema yoo antana dubbadhe eenyu feennu wali bu'u heda gaafa kun wali bu'e maaltu dhufu heda ijoolleen jenne ergan tana hillaalina taasirra deddeemtu tana hadhaan dhullaa jedhanii akka naannoo keennatti mootu iita qaamarra nama bahu yoo ilkeen hin bahin dhukkubbiin sun bakka biraatiin baati malee hin fayyu kanaafuyyuu bakkeen dhukkubni jiru bakka biraati madda kana cufuuf dildila ijaaruu odoon taane dhayin'eetiniin boolluu maddi bishaan kun irraa burqu yoo cufneedha bishaan kana ka cufuu dandeenyu. Isaanii seera jala oolanii gumaan ilmaan hiyyeessaa baatu amma jechuu barbaadetti yoo isinit dheeressin of kolchaa isiniin jedha Ahmad Yusuf keessa wal arginaa waan jirtu viidiyoo na bira jirtuu fi sagalee na bira jirtuu fi Adeero galatoomii waan takka me obsaafi takka na baasi obsaafi ayyeesiin baasaa silaa oguu takka naa obsi irratti waan takkaan ummata kana himuu ummanni haa dhagayanii qaamaan nusuu kannaawaa laala dhaggeeffadha nama du'ees jala miishin godhu jiranii namni du'e hojii isaa fudhatee rabbii raamataa godhuudhaaf qabaa achumatti istooppi godha taatiif ummata kanaaf maallaqa ergitu manguddoo riyaadii ummata kanaaf maallaqa ergitu warra gartee hawaalaan isaanirraan dabartuuf maalleen ijoollee teenyaa yoo xiqqaate nama 207 dabarsuu jira maallaqa suudiidha hiccitiin humbaasiina taakka warra bilaak liistii keessa seenee maqaan isaanii dirree xayyaara Itoophiyaadhatti humni tikaa qophooytee eeggachuu jirtuu jira kiraaminaal jaaniini yakkamtoota jaaniini maqaan isaanii irra bahee ambaasii suudii arabiyaadhaa jirtuutu jira shamarran nuti du'a isiidhaa gartee maatii isaanii dhageessifnee maatiin himatarra banteetu jira shamarran gudeedamee arabaaf kireessanii bishaan yookaan ispaarmii irraa waraabsifnee rikoordii goonee achi keenyee hanga mufriyaat kamaal gahutti qaama tikaa Itoophiyaa guutuudhaaf iddoo dhaloota namoota kanaatii wajjin erginee abaluutu kana na godhee na goosisee jettuutu jira tasliis keessa warra shamarran Oromoodhaa kireessuutu jira. Bakka sanitti ijoollee nama lama kutaa lamaatu dalaga ijoollee Arsiidhaatii fi ijoollee Harargeedhaatiitu bakka sanitti dalaga namoota kana maqaan hundooysisinaa hooshaa buhaadii keessatti waan dalagamu jiru nuti ganamaa galgala jala buuneeti hordofaadhaa jirra shamarran gudeeddiidhaan ilaa ammaan tanaa qaamni siidhaa paralaayis taatee osoo arabni kiniina liqimsanii itti fayyadamanii qaamni siidhaa ala taatee hospitaala Malik Fuwaaditti wal'aanamu jirtuutu jira. Waa meeqa qabannee jirra nuti. Kanaafuu ati as jala boo'icha gumaachuurra yoo gartee koppiliinki gootanii irra manguddoo laagaadhaa ogguun akka dajuuriyaat nama hamaa qofaa jiraadhaa miti. Manguddoo cubbuudhaa hunda wuliidha saaxiluu deemna kuma deeggadda Joowar Mamma Feesbuuka isaa irratti barreessetti waa hedduudhaas deemaa waan nama afaan deemaa takka ajji hoggaa geessa salaatan jedhani duran ceehinaadhaa jechuu barbaadeeti galatooma. Haqaa durirraa hojjechaa ture kanaaf dhaamuu barbaadu takkaatu jira. Obsaa Yuusufii fi Mahammad Adamii fi Afrikaa fi warri jara kanaa wajjin turtan isin arra Oromoo kutaa 11 bakka buutaniiti Oromoo kutaa 11 dubbachaa jirtan taakka if biranaa kaayaa garee siyaasaa takka deeggaruudhaa fi miti kaas dhuftan dhiiga obboleeyyan keessanii dhiiga nama keessanii baasuudhaaf laama tana keessatti fedhu Itoophiyaa haa ta'u fedhu Jaalmarroo haa ta'u fedhu paartii fedhe haa ta'u wanni isin laallatu isin Oromoo fi
ilmaan Oromootii fi mirga dhala namaati isin laallata. Waan tanaaf birannaa qaba. Obsaa Yusuf na dhaggeessaami. Waan tanaaf birannaa qaba. Afrikaa isiniif ni mul'ata. Waan tana fuudhanii akka boodas garee siyaasaatti isin hin neeyne isin Oromoo kutaa 11 isin eeggachaa jira. Warra gartee Wallaggaa isin eeggata, Marroo isin eeggata, Abiyyi isin eeggata, garee Jawaarii isin eeggata. Hundaaf tokko akkasittiif quba qabaadha taakka waan kana hojjechuu keessatti. Talamadaati obboleessa keenya Jawaar Mahammad information dhugaa yoo barbaadde jara kana bira hoottu dhuufi fudhadhu akkasi footoo posti godhi footoo takka takka akkanuma fuutee postiin godhin kuni dhaamsa kiyya. Footoo osoo information hin beekne posti godhee footoo tana yoo beektan keessaan naa himaa hin je'in Jawaar Mahammad. Obsaa Muhammad Adam Afrikaa Power bira dhufi warra kanaaf fakkaatu bira dhufi fudhadhu ummata keetiif hojjedhu. Kuni dhaamsa obbolummaati. Ummata keetiif hojjechaa jirta. Booddeen jara kanaa ammoo waan hafan qabne waan isin qabatuu qabdan yoonii fi qaqqabamuu dadhabamanillee xiyyaaraan akka isaan rashanamuu ta'an tana shakkiin qabu. Yoo qabaman rabbi isaan baase. Maaliif jennaan arra ifaa namaa qofa osoo hin ta'in ifaa rabbiitiitti ife jara. Ifaa Haaliqaatu itti ife. Kar tokko kara fedhan Itoophiyaa deemanii sin bahan, Ameerikaa deemanii sin bahan, Suudi Arabiyaa wanni takkittiin isaan baasu harka kannatanii hidhamuu fi takka dudu'anii awwaalamu. Tanaaf obboleeyyan warri information kana harkaa qabdan nama meeqa haati ilmoo dhabdee kara kute ilaa hanga ammaan beekne. Kun hundi isin eeggataa jira. Amma booda obsaan Harargee sii miti, Wallaggaa sii miti, Arsii sii miti inni Oromoodha. Muhammad Adamiis akkasumatti. Harargee obboleessi kiyyaa fi yoo jiraate obsaa wanni irraachi qabdu hin jiru. Ummata kanaaf gadhooftee footoo isaatii wajjin as baaftee isa haqatti dhiheessuun dirqama. Siigalee dirqama keessanii Muhammad Adam Afrikaa Power ati amma booda Arsii miti Oromoo guutuudha. Muhammad Adamatis Oromoo guutu, obsaatis Oromoo guutu. Arsii kadu'e narraa du'e. Kawallaggaa, Kawalloo, kadu'e hundi narraa du'e. Tanaaf akkasii quba qabaadha. Harargee haa ta'u, Marree haa ta'u, hundi keessan baga wal keessa taatan. Baga hunda keessaa jiraatan sii galee. Tanaafuu wanni takkittiin isinii dhaamu waan bareedduu isin hojjechuu jirtan maqaa gareetii fi maqaa siyaasaatiin udaan akka isin hin dibamne qofaan isinii dhaaman. Waan bareedaa hojjechaa jirtanii Jawaar biraas yoo dhaytan nuti dhaga'i Jawaar biraas yoo dhaytan nuti Oromoo guutuuf dubbanna. Tana qofaan isinirraa eeggadhaan. Oromoo kutaa 11 dubbanna. Waan Jawaar mootummaa qeequuf yookaan marree qeequuf osoo hin ta'in namni hundi nu biratti tokko jechaa haasawaa. Maaliif jennaan gareen siyaasaa takka laallattu kun dhiiga Oromoo walii galaan laallata. Kuni dhaamsa kiyya yoon isinit dheereesse dhiifama naa godhaa galatooma waan tanaaf biratti akka obboleessan naa qabadha.